Gooftaan nama jannataatiif hin uumee jedhanitti wasaanee godhe jedhu al-Mahfuuz irra. Jannataaf bakki gandinni taa'ee lulluuqatu achi jechuu. Wa fariiqun fi sa'iiri, cinaan tokko immoo warra hidhaan irra hedduun bashi'aan dhiitu inuu jannata dhaqa makluuqa irraa beeka. Kumarraa tokkumaa hoo hawali jannanni kana bal'aa ta'ee lulluuqanii isin dhumneef mana akkamii fi jannanni hidhaatti namni hedduu ta'e hojjettan. Wa fariiqun fi sa'iiri. Jannanni meeqa jensa? Saddeeti nagarre. Kaan torba ka jaaniin kunillee bara ammaas waa xixiqqishoodha, dhiphoodha. Amma mana kun waan beetii tana kuma meeqaatu bulobboleessu. Isinuu beektan ka. Namni natsaannata qabu, horiyaa qabu, mana bal'aa tokko samuu nurraa deemaa jedhanii hulaa san qaratanii beektan takkaatanii miti tokko mana bilisummaa jechuu bara. Mana hidhaa namni meeqaa bakka takkaa bula kaa. Jananii eeba nama dila san fuudhaa hay mana rakkootiin walitti taqashaadha. Garii azaabaa hin uume, garii jannataa hin uume. Namni jannataa uume sun nama Rabbiin tokko jee amane kana isin kana. Duuba isin kun maal beekta jennaan, yaa Rabbi galata kanaa wayii fixannaayi ja'awi. Angoitaa fi amane karaamaa miti wilataa sirra barbaadaan hin ta'u. Qul laa tamunnu alayya islaamakum, Muhammad si islaamoille jechuun galata narran barbaadinaa jee, balillahu yamunnu alaykum an hadaakum, Rabbi isin islaameesseetu galata nurraa qaba. Walau shaa Allahu laja'ala ummatan waahidan, odoo Rabbiin bardiin tokkotti walii qabee cufa taraamaajummaa godhuu ka azaliif dabarsu ta'e sila. Walau shaa Allahu jechuun odoo iraadaan Rabbii kararraate taate maalirratti ganti cufti taraamaajii ta'utti لجعلهم أمة واحدة. Cufaahu taraamaajii numa godhaya. ولكن يدخل من يشاء في رحمته. Namichi isaa uume cubbuu dalageen ta'u, walaakin ammoo goysaan akkas hin goone, cinaa tokko manuma hidhaatiif uume jedhumaahu. Yudkhilu man yashaa'u fi rahmati, cinaa tokko warra jannataatiin godhe jedhe. Isin ka jannata warra jannataa katattaa'u kana hamma bashiril mu'miniina Muhammadiin goytaan nanga Rabbiin ni jira jee akkana naanna'ee taa'u kana jannata dhayxanii yaada malee rafaa jee hime kana isumaa isinii godhe. Maal qabdan? Hamdi qabdanii nu qaceellu jette sanoo beekoo ofiitiin hin jallanne nama jejuun hin ta'u yaa kabiira. Wazzaalimuuna, zaalima jechuun maal jechuun mala? Wazzaalimuuna ja kaafiraan zaalima jechuun nama Rabbiin hin jiru jiru ka Rabbii jedhee kabaju zaalima jeen. Eenyu zallame? Zulmi jechuun nama waa godhuumi abbaan ifii firra jete jechuu maanaan isiidha. Wazzaalimuuna kanummaan ifii firra jete ka in zallame jechuu ka ganda waa goote hin goote zaalima jechuun. Wazzaalimuuna maa lahum min waliyyin, abbaan ifii firra jete ifin danda'u jechuu. Afaan Oromoo baraka kitaaba ta'e dubbiin sun isin haa galtu laalla. Abbaan ifii ifirra jete ifin danda'u jechuu ka kafre jechuu maanaa sanii siima. Namni baasu jira ifumaan kafre ka isaar isaatiin laalme wanni itti giddan jiru. Wazzaalimuuna ka ifii firra jete maa lahum min waliyyin walaa nasiirin, walaa min waliyyin aanaan booyuuf hin jiru jechuu, walaa nasiirin kati dirmatu hin jettu jeetiidhaan biyya fagoo dhufee karraa gad deebisu numa hin jirre. Dubbii isinii galta kaaboo maal taatan? Amma addunyaarra namni nama baasu numa jira, namaa tolu achirra ka nama baasu numa hin jirre. Am ittakhazuu min duunii awliyaa laa amee kam jabbileesso lazzuma tan ammoo akeekkadha haa ta'u saree asiidhaa jedhanii gartee wanni itti deddeebi'eef garte wangar silaa akka nama gariitii bara ormummaanuu kan ilmaa islaam hin jennu haquullee ni beena bakka tana gooytumarra laalu orminis akkanuma dide hangi Rabbii dide aboo diddaan tun bar jahannam nama geessiti. Iblis maaltu kafirse? Iblis kun duraan bar ni maratame, nama jabaa, sheeka jabaa miti banil jaanni keessa ormi isaanii Rabbitti dhamanuu dhabeeti shiftaa hamaa tahee jaannii tun dachii tana heddummaattee biyya tana cufa teessee bar amata amma seetanii amata bayyuu 3 dura gooytaan namichi kun warra maratame gaafas Iblis ka jedhaniin kun akka amma Nabi Iliyaas samii beeka jiru samii beekanatti innis maratamee malaayika idaame orma shanyii isaa san itti duulee gachisiisee nama Rabbii ta'eetu bila san ibaadaa godhee gooytaan kabiira jallisutti kabiirri Ibliis irra jabaanuma hin jirre. Duuba Aadam kana uumee gooytaan gaa kana salaamtaa kenni jeeni kaji Ibliis marashaani. Yaa goytaa, salaamtaa sii kennuun dinneetii karaa wattaaddarii amma shuumtuu ani jeneraalummaa bira dabreetiin marshaal shuumame tanattiif hin danda'u. Aadam kana jibbee bar nama jibban tokko addan adda namicha kanaa ani adda namicha kanaa sujuudiidha salaamtaa kenniidha azaaba na geessi. Waan goytaan nama dide barga abaluun dida yoo je'an. Eega namichi kun naan je'e boo ani azaabaan dhaqa jechuun takkaas ni jirti beekaa. Sanuma isin amman feene ka jibbitan garatti hedduutu jira beeyta. Odoo gooytaan orma san fedhaa je'e ilma akkam taha ilmummaan bilisni taanaa bara. Gooytummaan guddaanuu nama garii kan ilma nuti garaan itti nu affeelamu ni jira. Namicha san fedhi odoo je'e hoo mana jira. Gooytaan adda kana fedhiidha azaaba keessa geessi edaa kitti bilis taadha boo rabbi sitti hin godhinii kadhadhaa jee. Aboo kam hin deemee rabbi sodaadha dubbiidha. Nutti hin godhin malee. Nama tokko akka garaa si affeele fedhi immoo rabbi si. Yaa jaanii ba. Seeda Aadam akkatti Ibliis tahee Aadam kan akkasi jibbaa bara. Aadami akka abalu isin jibbitan jibbu ka. Kanumaa salaamtaa godhi jechuu. Sabooytaa waan biraa hin finne. Amma namichi bakka garaa nu affeelamee sanyiin teenya cufti jibbitu kana moo. Abu adda kana azaaba. Akkasitti balbalee jee yoonii fi bargaa waan karaa rabbii jee jibbuun hin ta'u akka inni jee jaalachuu nu feesa. Ani bal ittakhazuu min duunillaahi awliyaa rabbi lafa kaayaniiti rabbi as maal akkana jechuun manaasiidha. Rabbi asin namni namaa tola jedhanii jechuudha. Kana agargumma rabbi asin namni namaa tola jechuun nama qabde kanuma yaa kanaan hatta ulul azmi qabachuun nama qabde yaa jamaata keenya isinii fi nima namni namaaf tola hin jiina waa takkaatu jira. Namichi tokko ambiyaan ta'ee dubbii dhugaatiin dhufe jaa dhugoomsaan hujee. Aamannaa billaahi wa birusulihi wa bikitaabii akkana jennaa miti. Rasuulatti amanu jechuun ma'anaan isi'ii rasuulatti amanu jechuun namichi kun rabbi jechuun miti bara. Inni ilma namaati gooytaatu erge kijiban himuu namichi doofaasii miti nama cufanii ratta'aa xabaqaa jaba'aa akkana dhugoomsu malee waan biraan naa godha jechuu dhugoomsuu miti. Rabbitti amanu jechuun isaan na uume isa akkayyuu godha jechuudha. Ambiyatti amanuun hoo rabbiitu erga hin kijibu jechuudha. Namichi kun nama rabbiiti jechuun namichi annama mu'minuun ikhwatu jira. Akkuma walirra aanu nafsa ifii qaqqabdeeti kanaan nama rabbirra rarrachi aana jettuuf fedhu feesis. Alhubbu lillaahi wal bughdu lillaahi malee rabbiif jaalachuu rabbiif khabiiraan naa tolaan si keessa dhuftu kasaarte. Dafiitiif hin tolu. Yoo isaa waa gootes rabbiitu nu ajajee kabajishee kanaan je'e. Rabbiin na ajajee waliyyii kabajinaan je'e jechuu malee isaa taran si keessa yoo jiraatte siif kasaare. Obbolummaa qofaaf fedhu malee. Kanamaa godhu kanama godhu Allahuma qofa. Kaan cuftiin wal qixa waan biraatti. Fadiilaan isa jabeessuu ni wal caala namni. Isa san zakkaruu ni wal bira dabra. Namni tokko rabbi zakkareef nu godhi isaan hin jedhan. Kan nu godhu isa kabaja. Akkana jaa rabbi. Maanaan akkan. Ani ittakhazuu min duunii awliyaa gooytaa asin lafa kaayanii sanumaan naa tola jedhan fallaahu wal waliyyu. Akkam jedhamma? Fallaahu zaata waajibal wujuud santu huwal waliyyu naasirri mu'minaa isaa ka tolu anuma jedhe. Namni biraa isin hin toluu. Wanni akkana jiruuf bar namni ni jaalanna jedhaniiti nama rabbii kana. Wanni Muhammadin qulloo kuntu aalamul ghayba aboo odoo waan isin agarre kanii beeku ta'e Muhammadin akkana jijee bar rabbiin qul jechuun eemaru qul aboo Muhammad jii himi ormatti law kuntu aalamul ghayba aboo odoo waan isin hin beekne kaniin beeku ta'e lastakthartu min alkhayri aboo waan qoytuun kurfeeffadhaa mi'anis akkuma keessanii ji'iin akkana jee Muhammadin ashrafal khalqiin akkana jee bar innamaa ana basharun mislukum nama akka keessaniiti jii Muhammad gandatti himii akkanaan nu dhufe. Duuba akkanaan nu dhufe kana bara Yesuus kanaan kajaniin Iisaan Muhammad ulul azmii kanaan rabbi jechuu fi ormi kafreenuma beeytanii. Way Iisaan ulul azmii miti. Isaan shariika rabbiiti jechuu inni kafran. Qudus Gabriel janiiti Jibriil guddaa yooni fi rabbi godhatan ni kafran. Namichi sun bada jechuu miti beek. Nama rabbii kana yoo rabbi godhatan ni kafranii. Wahuwa yuhyil mawta. Laal. Allahu wal waliyyu rabbumaatu namaa tola. Naasirri isa. Akkamitti rabbiin qofti fiixa ta'e. Wanni biraa akkamitti isaa gattee bilaash ta'e. Wahuwa yuhyil mawta. Inni nama duraan hin jirres ni fidee taakka. Mila dhumee abdaa ciisu kana kaasaa lama. Waan cufa dandayaadha. Namni dubbii kana hin qabne naa tolin je'aniini. Kan jiraachisuu fi ajjeesuu qabu eenyu? Rabbi qofa. Kan tahin kaan wal qixaafee kaajee kaa akkanuma wal kabajjan malee waan wal dhaaltan. Wama ikhtalaftum warra Rabbiin hin jiru jiru Rabbi quba laatu kanaa waan itti wal didda min shay'in amrii diinirraa waan itti wal diddan, kabiinilleen tiyya qofa dhagaa jee gandaayyuu isin jallisa jee kagaraan isin ciniinu san ammoo yoo dubbiin san jiraatte sananaa abbaan isin baasaa guyyaan as deemuuf taa'aa. Wannitti nama duraa tuni dhihoodha, wannitti ichi deeman ka ganditti fuulachi garagalan dhihoo, gandarraa deemanirra gandatti deemanii dhihoodha. Sun gama kiyyaa anaatu addaan isin baasa jee bar akhiraa tanaa dhihoo. Akkamii jennaan namni asii ka'ee karaa Shawaa ol ka'e ogummaa Shawaa barri bahu Addis Ababaa irratti dhihoo adaree irra akkamii itti dhihoo lamsan itti dhiyaatee adeeman agarre tanarra fagaachaa adeema. Akkanaa fi akhiratti irra dhihoo qaamni addunyaa duraa duruu deemnee bar. ذلكم الله ربي. ذلكم namicha kunoo nama du'e kaasu santu الله ربي. ذلكم الله tu Rabbii gooftaan kiyya isaa. Hatti irka عليه توكلت. عليه tana wanni dubar dabarsummaan توكلت عليه yoo jedhan isaa fi nama biraallee jechuu ta'a. عليه توكلت jechuun bar isa qofa jechuu. Quraana Faatihaa keessatti إياك نعبد ni jira miti? نعبد إياك yoo jedhan ka biraallee cinaa fiduu ni ta'a. إياك gudura dabre إياك نعبد suma qofa ibaanna jechuu. إياك نعبد jechuun suma qofa malee ka biraan jiru jechuu. إياك نستعين jechuun suma qofarra gargaarsa barbaadna malee aboo namni gargaarsa irra barbaadan hin jiru jechuu. Faatihaa tanaan eegale Rabbiin akkana jedhu. Kun walaal wanni inni jabaa ta'eef فاطر السماوات والأرض. Samii torban shanata ijaan ol laaltanii jirtu. سماوات guuta wanni heddummeesseef illi urjii tun cuftinuu samii jedhamti isiniifin hima. Samii jechuun maanaan isii afaan Arabaatti ol jechuun, ol jechuun jee. Samii jechuun samaa jechuun ol jechuun akkana mukkana naqi. Sama jechuun maal jechuun? Samaan ol jechuu bar. Samaawaatii waan asii ol laaltan dila kana biyya wantichi kanarra gurguddooti wanni xixiqqoo fakkaattu san. فاطر السماوات waan san cufa uume والأرض ja. Kanan jennu فاطر ፈጣሪ jechuun beektanii afaan Amaaraa. فاطر jechuun ma'anaan فاطر kana haa waan duraan hin jirre fide jechuudha. Mubdi'a jechuudha. Ka duraan waan duraan hin jirre ka fide. فاطر السماوات والأرض maa jaa. Dachii fi samii kana namni waa itti himatu hin jirre. Akka Rabbiin jiru daliilli maali dachii fi samii? Dachii kana immoo namni waa itti himatu jiraame waan biraallee wallaaltaati. Waan biraa ni tolchanuma jedhanii jeetii numa tolchanii, Apollo ni tolchanii, markaba ni tolchanii, Ameerikaa jedhanii, iffaafi jedhaniini, miigi Ruusiyaa jedhanii. Haa ta'u tulluu takka ta Ruusiyaa fi Ameerikaa kun biyyatanii dhageessanii. Eegaa dur takka mee namni tokko haa himatu jechuu barqaa فاطر السماوات wanni ji'uuf tokko wajjin qabu gaata. والأرض wajjin qabu gaa. جعل لكم من أنفسكم أزواجا. Duuba tanumarraayi waan isaa kan hin tuy maaliif فاطر السماوات والأرض naa tolchee wanni walitti tolchan san dhaabani ni tolche jechuun gowwa taatan malee waan Rabbii kan hin tuyne waan tana bar waan Rabbii tuqee walitti fide malee aalamni jinnii fi insii walii goo galemma ka biyyee Rabbii hin tuyne obboleessoo, ka dhagaanni dur uume hin tuyne, ka sibiila saafitti hin tuyne ilmee takka uumuu danda'a fidee. Hogguutaan kan mana kana bar maal fidee namichi tolche? Biyyeen tasaati ta dur uume, dhagaan kasaati, bishaan saati nagartu qimama hay barbaree fi timaatimii fi shunkurtaa fi dinnicha hogguu walitti godhan maal ta'a? Bishaan muka eenyuti isaa barta san walitti godhan malee waan biraa tolchen seen qimama walillaa keessanuma namni dhuunne waa takka illee qaba. جعل لكم من أنفسكم أزواجا. Galata isaa akkitti hin fixanne gooytaan akkitti jabaa. جعل لكم من أنفسكم أزواجا jedhe. جعل لكم من أنفسكم أزواجا. Aboleessoo ani galata kiyya fixachuutti yaalma namaa jaartii tana looshala ishiin beeyse tana shanyumateetiin nama sii uume. جعل لكم من أنفسكم أزواجا. Sa jaartii ta dubbatu ta ol kaatee ati deemtu yaa dhiiroo agarree kun hongallee gandaan naa barbaadaa jettu, oomrii jiraatu hojjaa sii fiddu, kaatee hulaa sirraa danqartu, haati ustee ciftee tal nurraa hulaa gacufe kaa jettee cuftee si jala seentu ta dubbattu tanaan isinii godhe. Aboo soddaan jabaan ana akkamiin na wallaaltanii yaa Rabbiin. Sasilaa odoon ilma namaa cufaatu dhiiruma qofa uumee shahawaatti uumee harree fuudhaa jee harree gurraattii takka fuute si dhiifti yoo badde harree takka gartee itti uffatti si barbaadamu ammoo galata namicha kanaa akkamii eenyu galchee si danda'a. Jaartii abaluu xenu jettu harreen san haya khalaqa lakum min anfusikum azwaajan ta dubbattu laa ta haasoytu sii godhe. Namni jaarsa soddaati fi jaartii soddaatti namni balleesse maali araarri? Boqormaa gosa goromsa jeeqa. Soddaan guddaan wa isaan walitti dhufan malee ni tolchanii intala uumnanii jedhanii har'a. Soddaan guddaan Rabbi ka tolche. Looshara isiin beeyse ka tolche isa. Mee namicha kana galata isaa eenyu fida soddaan guddaan isa. Soddaan kana balleesse yoo araara barbaadu baatan hayyee. Ja'ala lakum min anfusikum azwaajan jechuun adoo namaan jaartii isin uume obboleesso mee gallaalaa yaa dubbii tana. Qindii miti imma laal qindii godhee dhiiraa dhalaa uume Rabbi waan cufata dhalan. Wa min al-an'aami azwaajan akkuma kanattiin akka hortan je'ee hagaala horees horii fi dhalchiiseetii fi uume keeti namaan ja'a. Gaallinis hormaa fi dhala qaba. Re'een akkasii loonis akkasii dhiiraa dhalaa. Maalifiin akkasitti khalaqa lakum min anfusikum azwaajan namuma akka keessaniitiin Aadam uumee ballaala wanni dhalaan akkanatti lubbuun garteeti warra isaanii dhiiftee intala tana bar dubbii ati gaafatte walqeenaa fi umrii mawaddata jaalattiif dubbii tana diimaa tana na himaa jechuun dubbii jabbuun isinii godhe intaluma namni dhale tani warri akkatti guddisan isin beeytan namni dhalee isa beeku takka sitta dhufsan hii warruma dhale kana dhiiftee si jaalachiisee gooytaa yaa obboleessa intala tana arkachuu waan jabduu moo beeytanii miti namaa dubbachuun isiilleen obbolii odeesse guuji allaalme tana kana maa uume ka'eemmaa si uume akkasi feetu ka godhe warra isaanii dhiiftee ka dhale dhiiftee mana kee dhuftee sii teesse ol qeenaa beenumul mawaddata jesi jaalattee si galtee miti kaatee warra isaanii hogguu dhayxellee warri isaanii maal nyaatatti godhanii silaa gubbuma san laalla mi'a jabina kusa kana qooqaa godhee Rabbiin nyaata fidde barbareetti guduunfanii akkasi sii fidanii bar lamaamaa fi sadii tanuu ta'e gurfte gowwaan kan rikka si qajeelta kadhale imma maa fiddeessi sirree wanni si bulfataniif maali jetta yaa boofuma mee dubbii tana gallaala obboleessa Rabbi sodaadha wal qisaasuun dubbiimi Rabbiin akkana kana godhee nama jaalachiisee ha intala namaatiin loltee maa si nambifatin achuma deeminarra jaabar jettaa bari numa hola sanuma diddee reefu warra dhaqeetiin uumati kenna jedhanii taa'e na deebisaa manguddoo hojjette mee dubbii kanas gallaala Rabbi nuuf godhee tafakkura godhan malee hin arkan waan Rabbi namaa godhe kanaan isinii ta'e jechuudha. Akka wal hortaniif laal yakhluqukum fiihi yadra'ukum fiihi jechuun maali wanni intala isinii uumee nama godheef hawaasa fakkaatti dhaltu jechuudha. Uummanni harree uumee akkuma harree kusinii masjida isaan gartee dubbiin sittiin hima. Wanni shanyii takkaa wal fakkaatti dhalti. Maaliif akkana yoo jette Sheekh Abdul Mannaan hin baa. Maaliif litaan akkana yoo jette. Bara wadala fargaluu qabsiisan maal dhalti? Gaangeeji! Yoo namni harree jaartii godhee waan biraa takkaa dhalaataa fi akkumaan isin hime kana dubbiin. Haa waa'ee waan takka hedduu dhufu waan takka ta'a waan biraa kan taane. Yadra'ukum fiihi jechuun yaksurukum bisababihi bittawaaludi. Akka namummaan laa dubbatu kun intalaafis bu'e gurbaayis hogguu dubbara filate alla gurbaa wanni dhaa yoo odoo garte akka isiin jettu. Alla intala warra wanni dhaa takka akkaatti jechuudha. Galtee miti kanaaf laysa kamislihi shay'un akkasaa wayii jira laa misla lahu jechuun maanaan isaa. Laysa mislii mislii isaatiif jechuun hin qabu shari'ii keenya kaatuun beektaa miti na dur qaraasanii. Laa misla lahu jechuun maanaan isaa. Wayii jira shabiini goytaadha. Akkitti hin jirre namni ni dhumaataa kaha. Mootii cuftin ishaaramaa lama jee kabbaleessu. Mootii makluuqa kana namni dubbachuu dhaba irraanfata dafeeqa. Hayila Sillaaseetiin gaafa duraa namni isa dubbate gaawwii gahaa furunna akka jedhanii hidhame. Amma jaarsa afaan qorfaa jedhanii gartee bilii wayii walitti deeminaame isa dura wayii dhaabbanna. Gooytaan akkitti hamaa namni dura dhayne wili hin jiru kanama hamaadha. Akkasa yoo samii basaasatti naa jamuya. Singallemma wahuwa sami'u limaa yuqaalu albasiiru limaa yuf'alu ifumaaf mootiin namaa immoo hoo numa kana keessallee sodaattuudha bar godhagaa beekaan hin jumma bar ilmi namaa wani Rabbiin tahin laysa kamislihi shay'un. Akka gooytaadhaa wallaahi hin jiru. Maaliif hin jirre? Isaatu uume, isaat beekaa, ofirraan eeguuti. Nama isaan hin jiru jee arrabsu hiraatanii agabsaa koo gooytaa Rabbi sodaadhu. Nama isaan hin jiru jee isa arrabsu isaatu sirra lulluqata galgala kana. Maaliif jajjara biyya tam dhaqa? Towacaalee dabreeti si seeneetiin achi ol arrabsuu danda'a. Moruu siyaa dhaqee arrabsuu danda'a, biiti cufti ta gooytaati. Eessa duraa dhaqa? Tanaaf dantaa hin qabne jechuu beeka. Firraa wanni sodaanneef basaasan qabu haa ilmi namaa firraa nama wadaajallee sodaadhaaf qamisa dheeraa kaayatee keessa taa'ee dhaggeeffata arma taa'ee. Mi'a jabbi dubbii tana. Eega dhokate sodaattu. Eega dhokate sodaattu. Akkana moo akkanaa miti? Baran basaasaa tanaaf hin dhufe jeetuun himuu dhagarre baleessu. Minin kijibee amma. Masjiida kanaa yoo nu wajji salaate malee sodaa isaa dhaabbatu halooytaa kaayatee akka biraatti. Bir isiniin dhokadhe jefiifuu dhokatee miti imma. Ilmi namaa akkasitti irraa eeganiiti wal sodaata laal mootiin Rabbuma qofa kan sodaanne. Mootiin namaa immoo kan nuti namni ilmi namaa sodaa isaati yaa Rabbi kan nagaa hangaa jalaa nu baasi jiru wadaannummaa kun na wal maraatu jira jee nama kijiba horii nyaachisanii as keessa taa'a. Ni ajaba. Ammoo jabaan Khaaliquma jennu irraa dhiisi. Jabaan Khaaliquma ofirraa eeguun baas. Wadaaja faayidaa hin qabne kan masjiida taa'ullee ofirraa eegu jira ajabi mee Rabbii qofaatu jabaan akkasi haa. Samii'un basiirin akkana lahu maqaalidu samaawaati wal ardi. Khazinaa dachii samii isaatu qaba. Namichi isaatu nama nyaachisa Allaahin kun wanni laal inni qofti jabaa ta'e isaan nama nyaachisa agartanii isaan rooba namaafi. Namichi baadan isuma kaan. Guyya tokkollee waan kana fidaa namaan ni jaa Rabbiin namaa kennuu malee. Ara Rabbiitu waa kana fidaa je'eeti gaha jedhanii maabarri wayii sabsabaa walitti qabee biyya ajaje takka. Rabbi bittaa ajaje jedhanii laa kun akkana jaba kaa inni lahu maqaalidu samaawaati wal ardi. Maal jechuun maqaalini samiidha? Rooba chiigan roobaan agarre baleessu. Horii namu asi kan hidhanne ammuma fidee. Dachi yoo isaatu magarsa namuun ni facaase malee akka hin lahu maqaalidu samaawaati wal ardi jechuun arma olii roobsuu nama tokko qabaame ammoo fidee roobse roobni kun haarayalle. Wal ardiinuu maqaaliin dachii maali? Namichi sanyii facaaftan isin namuu facaasee nu gudi irraa hiike boqqolloon bakka jiru ni beeka. Asin boqqolloo asin bishinga ni jette galtee mana jettee ciifta. Ijoollumaani aboo bishingaan bee gaafattee sabee gurguddatte jetta. Abbaa duruu hagaa hin geenye jammeessi irraa biyyee fuudhe. Akkana isaa dalage jechuudha. Sana miti karaa namaa haafu kana beeku kana wallaaluun ni ta'a. Isa ogguu takka irraanfachuun ni ta'a. Akkana jabaadha. Ni ta'a kan akkana dalagu jiraniin yabsutu rizqa. Akka walitti naari lahu maqaalidu samaawaati wal ardi. Sa'idaa kanama duroomsu beekuma qofa malee waa beekamaan hin horanii jechuun maanaan isii lallaalla. Yaa baleessoo humnaaf waan horanii taakka. Humna dhabaa fi waan beekan. Aylii qabaachuun horan. Gowwoomaa hormaatan dhabanii. Yabsutu rizqa liman yashaa'u. Ka fedhe doofaa aylii hin qabne ka humna hin qabne tokko asuma itti bal'isaa akkana baariyaan maaruutii ta'an akka. Ka fedhe asumatti hammaarrii kana haga isirraan kana meeqa walirra garagalchu. Kanuma wayaqdiru itti rakkisaati. Dhugamoo dubbiin tun dhugaame. Isa harkaa qaba ja'a waliin jibbinaa jechuun himaa Rabbiin. Fedha isumaan nama horsiisa harkuma isaa adda dhuqa. إنه بكل شيء عليم. إنه بكل شيء عليم waan cufa isaatu beekaa irra laale maal akkana jechuun إنه بكل شيء عليم. Namichi dandeenye tokko gootaan hin horsiisu. Eega inni horsiise isaaf godhee laal beekee maa abalu kennaan Rabbiitu wallaale jechuudha anaaf beekaa yaa. Masiin galleemma yoo habiira deeysees kaa habiirri wanni aaruuf hin jiru jechuu bar. Isaatu beekaa miti gaariin dalaga jetteetuma yaada fi fedhuudha. شرع لكم من الدين ما وصى به نوحا. شرع لكم من الدين ما وصى به نوحا. شرع لكم يا أمة محمد. إيه. Rabbiin higgii isiniif baase diinirraa higgiin inni baasee anamma isinii himu tuni ما وصى به نوحا. وصى به نوحا. Karuma tokko wal dhaban karaa maajummaan Rabbi karaan tokkumaan dhufee jira. Rabbiin anbiyaa dur erge saniif Rabbiin tokko jechumaan dhufan irraa qabii Rabbiin tokko olalla. Kitaaba مصدق لما بين أيديهم. Kitaabni kun waanuma kitaabni sun Quddus Oriitii fi Quddus Wangeelii fi kun cufti dubbate Quddus Quraan kunis dubbata sanumaan dhufe. Karaa lamanuma hin jirre beera. ما وصى به نوحا Nuuhi kanaatiitu ma Aadam dhiise waqa isin jettan taat isiniifin hima. Aadam wanni dhiisee ما وصى به نوحا ju'uuf gaafa Aadam san duuba namnummaanuu Rabbi khilaafee hin jiru yaa obboleessoo. Ilaa hangamuu hin ganii amata 2000 takkaa namni Rabbii tokkicha malee hin qaban. Maaliif jennaan qoonqoo tan harkachuun waan jaboka. Aadam hogguu tolche gooytaan amma wilii duba jaartumaa fugaa biyyaa nama baasa akka jaartii namuu 11 qabdanii wanni gaa akkana abban nama gaggabsitee dhiira dhiiraa ka fedheehu ka biiti namuu dadhabdee jaartiin ee jette asuma gaggabee dhaabba marraa dhaabu nurraa jennaan lafa laala namuumi. Hin galle amma akkuma dura jabaatiin jaartiin mootii jira sulli beeke nama. Ayyi guddoo teenyaafiitu haa wajaaniini rabbumaan gaa muka kanan tuqin jenna. Hai bajjimuma nyaatin jeeni beekama. Muka kana jeeni jimaa tokkoomi dhagaa jimaa tuulaa wahii jee jettee tokkuma yaanii karaa tuulaa dhaqani. Jimaan jimumaa miti. Kana waa baanaa jechuun nyaachifte achii ifii dalagadhaa jechuun ganda kana fidee dalagaa seenanii deega jannata duraan dhaqanii bakka namni bakka irraa mayra jiga jechuun jannata bahuu teenya kuma qabdan moo kuma qabdan. Namni Rabbi amanichi deebi'ee lulluuqachuu dura waan shakkitan kuma qabdan maaloo biyya fiitti galanii sinitti hima biyya fiitti galanii chii dhufnee beeka. Duuba gaafatanii oguu dhufe dalagachuu mudachuu Aadam. Aadam dalagata mudate qaba. Namni wali eegu waan hin beekne jannata kan dalayne nyaata. Gaafni jaartii fi jaarsi wajji taa'u jechuu beeka. Jaartii tanaa wajji gaafni taa'u wiliidha. Jannata keessaa bar wiliidha. Rabbi idaaduu Rabbi beeku wanni beektuuf maali dubbii akkuma reefu isinii ije soddaan guddaan Rabbi hin jenne ani. Soddaan guddaan bar isaanii kan uume. Namni haadha abbaa khilaafee jaarsi soddaa janiin araarsan moo dharaan wayii uume warri ka uume kana namni hin beekin. Jaartii tana nama biraatiif fuudha si duraa laal jaltuma jaartii teetiitiif yaa boddantaa ijoollee teetiitiif aseeni jechuun amicha kadhaa miti bar. Wal kaafiriina allaziina khasiruu anfusahum wa ahlihim jarabbiin aboo kasaaramaan nama jaartii isaa ganda duutiin jirre ganda dullumtiin jirre ka guntutni sii dhaabbatu achi si duraa fuudhan obboleessa garaan si affeelamu jaartuma teetii salaata keessa gadi jechuudha isiidha namni biraa fuudha. Isii dubra deebi. Amma jaartii namni walii dhiisu jira asirratti dullatti sana jaartuma duutu ta dulloomte walii dhiisani. Wili eegu hin dulloomtu hin duutu. Warruma fi kanaafi amananii Rabbi beekanii. Achi duratti gaafa aadamii san hin kafarre namni maaliif hin kafarin? Biddeena miti shuumuu affeeluu baruun akka jaba jechuu beeka. Achirraa dabartee shuuroo godhuu baruun qinxaa baruun sigaltee miti. Dabartee biddeena bahaa akkana itti buusan baruun kun eessaa eessa qooshaa bakka afurin muranii takka affeelanii itti deebisanii dheerisanii waliin laaqanii bahaa ta'e eessaa eessa tana baruun jabdu ooluu tana haqaafaa godhachuun jabdu akkatti qotan baruun laata jibrii baruun eessaa eessa akkamittiin irbaa ifii dalagadhaa jechuu gooytaan kaa dalaguma tana jiranii hanga quufee dalagaa baree biddeen akkatti tolchan baree shuuroo akkatti affeelanii nyaata inumaa mulawwaha godhee bari gaa ilaa fiinxaatti maasi ooyiruu hakaafuu bari maka harqootaa waayyuu tolchuu fi hakaafaa hogguu fixan booda kaa aboo waa tolfachuu ka'e qadarsa guuratee achin Rabbi godhadhu achin Rabbi uummadhu achin Rabbi uummadhu ka'e. Gaafa duraa qoonqoosanii jecha hin jira nama quufeen namni quufe akkamtaa janaboo namni quufe akkamtaa jan Rabbiin aboo jaafa tolfachuu ka'ee bara Nuuhiitu duuba ergame gaafila san dhoorkutti ilaalla Rabbiin tokko jechuu tanaafi maa wassaabii nuhanii ija gaafa Aadam namni maa khilaafeen jiru qaban Aadamii fi Yuhudii wannaati. Ogummaa wal fuudhan. Ogummaa wal fuudhanii gaafa wanni Jaartii deebiin dubbii gaarii gaafattee barate. Jaartiin an dubbadha san silaahuu Rabbitti namni hin amanii wanni bar ibaadaa kana wanni ibaadaa amma goonuuf tuni. Bar wanni ibaada jedhan amma Rabbiif humaan gootu. Namni jarrate Rabbi humaan godhu Rabbiin isaatu uume malee nam tokkollee mootummaa isaan hir'isu. Walii galee tokko gootaan nama jannataatiif hin uumee jedhanitti wasaanee godhe jiru almafuuzirra. Jannataaf bakki gandinni taa'ee lulluuqatu achi jechuu. Wafariiqu fi sa'iiri cinaan tokko immoo warra hidhaa irra hedduun bashii aandiitu inuu jannata dhaqa makluuqarraa beeka. Kumarraa tokkumaa wali jannanni kana bal'aa ta'ee lulluuqanii hin dhumneef mana akkamii fi jannanni hidhaatti namni hedduu ta'e hojjettan. Wafariiqu fi sa'iiri. Jannanni meeqa jensa? 8 nagarre. Kaan 7 ka jedhaniin kunilleen bara ammaas waa xixiqqishoodha, dhiphoodha. Amma mana kun waan beetii tana kuma meeqaatu bulobboleessu. Isinuu beektan qaba. Namni natsaannata qabu, horiyaa qabu, mana bal'aa tokko sabuu nurraa deemaa jedhanii hulaa qaratanii miiltatti takkaafanii miti tokko boona bilisummaa jechuu bara. Mana hidhaa namni meeqaa bakka takkaa bula kaa. Jananii eeba nama dila san fuudhaa hay mana rakkootiin walitti taqashaadha. Garii azaabaa hin uume, garii jannataa hin uume. Namni jannataa uume sun nama Rabbiin tokko jee amane kana isin kana. Duuba isin kun maal beekta jennaan, yaa Rabbi galata kanaa wayii fixannaa ja'awi. Angootaa fi amane karaamaatii miti, wilataa sirra barbaadaan hin ta'u. Qullaa tamunnu alayya islaamakum, Muhammad si islaamoonni jechuun.